السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آغد أغايا عالم من كين من جافتو شركي كفري في واللالوما في يكين كيسة دير ربي قاد سمفاجلتا ونهندي إسا قد دابنيرو مال كان قفا في يكين ردبرون كان الدنيا راساني واللال من جاسن هدولا واللال لدبيدا واللال لكفريدا واللال لشركيدا واللال لمرتودا يو بريف كودو كانيني هماد واللال لدوكنا كان والفكات فرماني كنا براتو في غافتو قفا إلى اللتا إيه أكو كنا فعلمي بيك كمان مفتي أروميا دكتور جبريل كمر حواسكين نبوتون اسم برجرنون جراجرو ماري نمني غافي قبدن كمو كرا فيجي نور تيبي تمساسك اللتي توربان تقوياتو روبي غلغل ساتي لما هولكان بسدي هولكا غافي كيسان ديفة چودان ديس فرالك خوص بالبلا رتي غافي كيسان ديفة تن دوا سغل دوا لما كرة توربا فرتمي أفر فرتمي أفر فتاوا نور تيبي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كما جمتوتا في جالتمتوتا هدرتوتا بيجي نور تي في kallatti kamiinu kanur dofajirtan ka baakibban bahadihan bagawriti dachane turbi lama booda sababa teknikatin turbi lama saganta sini desun dandeenne harra kun oliti devine jirra doktor keenna muftin keenna arras insha allah nu walin argamani salaama jinga fatani kallatti manga magafi keesani seenna duwa sagal duwa lama kudo turwa fatani fura fatani furratti bilbiltani gafachu dandeettu ani gama doktora isin devise jira doktora difama gafande wan torbi lama devine jirra isin salaman gafattani difama gudda gafanne jirra doktor ta ken insha Allah bismillah arrahman arrahim alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabiyyina sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in ma ba'd allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla allahumma yassir umurana wa ashrah sudurana wa akhtim bi salihati a'malana allahumma tawaffana wa anta radin 'anna bi rahmatika ya rabbil alamin هدفتوتكين جالتم توتا ورنو اللي سان جالنو كإسان اللي نجالتن بكم جلتن اتي نقاه برحمن ربي سر حجرات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربين يرو كيسا يرو غاري يرو كبجا يرو قدنا يرو ملكي ربي سنحا تايسو جتشون عبدي كين نتها دعائي كين اللي كان نتها ملكي دن ولتي ديبئو كين كان اللي ربي قالتهم فتا قالني كإساتي الحمد لله رب العالمين ورى إسا جالتي كرا إسا هؤبتي كرا إساتي رديم ربنا هاتايسو حقيقتي وما بكم من نعمة فمن الله وأن نعمة نفأرقمتهم دو رب من رأي نعمة قد كيس جلالنا الحمد لله نملكي إن هوي علمي كباتن هوي ديني كباتن وصونتي saganta kanatti seenin gaafi nutti dhufuun amman kanayyu hawwi namni diini keenna qabu nutti ibsaa ammallee warra hawwi ba'u rabbinu haa taayisu balaa adda addaadha balaa nageenya dhabuudha balaa beelaa balaa dheebu balaa hunda rabbinu irra haa qabu biyya keenna biyya kuufaa biyya nagahaa biyya rahmataa rabbi haa taayisu waan silaa nu yaachisu hunda rabbinu irra haa deebisu waan yaada nutti ta'u hunda rabbinu irra haa qabu ورم الكهرباء نعتايش إن شاء الله سكنتا كيسن هنقدا ديننن ديبي كيسن إسني ديبي سوف إن شاء الله أبديك أبنا ربنا هذا ديسو ربنا وفق إن شاء الله كلت مان كا غافتون تين نهر را أصول نسكنتا تين سينين غافتة واي غافيلا ما غافتة تكوفا سومنا برا دبري خبرنا تين وان إيجف amma soomuun tahaa jette rakkoo maali jennaan haga ji'a sagalii garaan na tattaa'ee narraa babbahaa ture kanuma kanaan rakkoon yeroon arganne jette gaafiin ifaame doktor naif hayye haqiiqatti obboleettiin teenna taammanno gaafattu gaafii isiidhaa fakkeenyaa fi bara kana isiin yeroo ramadaanii dhufu kana ulfatti jiraatte
wahmi waan jedhamu tokko waan haqqisiisu tokko irraa jira. Wanna sanii soomanuu hin dandeettu. Shari'aan keenya kanumaan maleeyyuu dubartiin ulfa qabduu fi dubartiin hoosiftu akka feexartu baqqaayiseefii jira. Yoo ka ilma yookiin nafsi ofiitirratti yoo sodaatan takkaahu ilmarratti yoo sodaatan rakkina geessa. Feexaruun isiif hin baqqaa. Eega feexarsite as daddaftee osoo ramadaanni lammataa itti hin dhufiniin duratti qadaa kafaluu qabdi yoo argatte. Yoo bal'inni kan argattu taate. فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يرو برا قضاء كفلو قبني وانجد قضاء كفلو قبتي يو اسو قضاء ان كفل رمضان رمتا كاتلوفتات مو غافي الرت اهاد غافي مال جدو مالي في حاجة رمضان لمتا ستلوفو رمضان سرجلو كدراسا قضاء ما كفلو الابدي جنان يوركين لك قبات تيركين لك الوقتات ركين ما يودر التجر سنفكين غرسا ألف قبات برانا ديت كهوصف تيوتا عزي ركين إرجرا حالا كانت اللي هم إرهنجرا قضاء كفلو كفا إرجرا يو أزري أصوهن قباتين أكانو من كدبر ستوتات مو قضاء في كفارة إرجرا على الصحيح من أقوال أهل العلم قد كفر يجون نما توكو غيا نياتيسا قد اللي كفلو كمتي وان ازري ملي اما تر متا اي سيتي والله اعلم. نعم غافت مانت غافي لمفا واي ادو دلغا ادو دلغا بكين اندلغو نما مانتي برات بايتا كناف ادو كنتي صلاه النتا يجت على تبع يلا بي صلاه انتهت. ايه نعم أبان في إيه سلاني وان إني كفوف جرو وزرين سلاني نمر حفوني دوبرتي فوا أفر ديرا فوا لم دوبرتي أفراني دقو في الربا لما هيدي في رفاسة لقو في إيقاداتتي كان أفراني أتشو من قبط واني سلاني إسي جلا دبروف دلقاسن إفتوالي سلاة الإيسو ينتو dhiirrimmoo dagumaa fi hirriba qofa uzuriin isaa. Kanaafuu isiin amma bakka geette bakka sanitti gadi baatee yoo salaatte somaa rakkinna hin qabu. Jaa ofii uffattee gadi baatee yoo salaatte. Yookaan achuma keessatti gurfama jarri itti waa hojjetu sanitti ol seenteellee yoo hojjette yoo salaatte mana sumatti jettee minxaafi hidhattee minxaafi hidhattee yoo salaatte isaan amma keessatti maal isaan godhamaa? Yoo xuxuraa kan isiin qabaatiin taate keessumatti haa salaattu. Yoo keessatti kamijjaan salaatu isii fi mijjaa hojjetaa dhala baatee haa salaattu. Uumaa rakkina hin qabu inshaAllah. Salaata dabarsuu hin ta'u. Tole. Gaafataan keenya tokko mana muuziqaan itti sirbamaa oolu malaayikaan hin seentu. Ollaa sanii mootu mana kilaasima itti aantu kireeffannee jirra. Salaanni keenya kun akkamii haala malaayikaan achi hin seenne kanaan walittiin bu'u akkamii jedha? Tokkoffaa obboleessa keenyaani bakka shubhaa irraa fagaatutu caala. Bakka munkaraata irraa fagaatu waan barbaachisaa ta'uuf bakka sanii bahii bootaa biraa kireeffadhu jennaan. Wahaada wal aslam bakka muuziqaan ittiin qaraamne bakka sagalee wayiituun dhagahamne bakka munkaraan ittiin hojjetamne bakka akkasii barbaadii gale. Sila mallaqa isaatiin gala deemee bakka biraa barbaadii haa galu. Amma salaanni kilaasi isaa itti salaanni yoo salaate dhimma baqqaa'umaa rakkina qabu salaanni irraa qeebalama. Laakiin bakka sanii taasiira isatti godha. Bakki kun deemee innu akkuma warraa ta'u yoo maasiyaa kana gurri baratee jedhe boota sanii bahuutu barbaachisaadha. Gaafin itti aanu mucaan shabaabaa tokko marii haadha fi abbaa malee horoo ofiitiin fuudhuu danda'a. Osoo biyya takka keessa jiran abbaa intalaa qofaa walii galanii jedhu. Kuni waan ilaalamu jira. Bakka kanatti asii achi yoo zaahira laallee homaan qabu jechuu dandeenya. Laakiin waan qabu jira. Qaxiyaa rahimaattu keessa jira kana keessa. Rahima kutuu haadhaaf abbatti jallatu keessa jira. Haasatan aadaan biyya keenya akkana.
kanaafu ilmi aga fi ille dunyaa qabaatu abbaa qaba haadha qaba itti mari'atu qaba jarri itti fuudhu qaban akka aadaa biyyaatti amma jara dhoysee yookaan jara gartanii faallaa isaanii deemee abba mucattii qofaa walii galanii intala yoo fuudhe intalti dhufutun illee akkamitti jiraatti nama dhibaa inni illee eekamitti hawaasa keessa jiraatun akkamitti dhibaa lanna hawaasa ofitti hin kaleessu kan duuban. Abbaa miti osoo abbeeroonniyyuu wasiillan isaatu ofitti hin dheessan. Egaa inni faallaa isaanii ka deemu taate ofitti hin dhiyeessan. Kanaaf kun rakkina guddaa irraa waan isa gahuuf waan kana itti deemuun qabu. Mafsadaa isaatu maslaha irra caala. Gaafataan keenya tokko karaa ergaa gabaabaatiin zakaa midhaan roobaa irraa mee akkamitti bayaa? Midhaan sama irraa roobaa irraa. Zakaan bishaan midhaan roobaa irraa ushriba. Ushri jechuun waan argate isa irraa harka kurnaffaa kennu. Fakkeenyaaf zakaan kiiloo 650 irraa ka wajjabu. Kiiloo 650 irraa kiiloo meeqa baasa? Kiiloo 65. 65? Kiiloo 65 jechuun harka kurnaffaa jechuudha. Kanaafuu yoo rooban dhugee yookaan hiddumaa yoo dhugee ka jedhu taate ushrii irra jira. Ushrii jechuun harka 10 irra harka 1. Tasaraa kiiloo 600 irraa kiiloo 60. Kanaafuu zakaan harka 10 ture. Fakkeenyaaf kuntaala 10 irraa kuntaala 1 baasa. Kuntaala 20 irraa kuntaala 2 akkasumas 100 irraa 10 ushrii baasa. Yoo ka itti tooyan faca'ee ittiin jedhu taate masnoo bishaan itti tooya garaagaraa itti tooye yoo ka jedhu taate roobaal ushrii hin baasa. Roobaal ushrii jechuun amma rifeensa meeqa jennee 65 kan afuritti qoonna waan bakka takka irra ba'a. Yoo ka itti too'u taate? Yoo ka itti too'u taate xiqqaadha. Gadi bu'aayi? Gadi bu'aa akka malee. Humna isaa kanan laalameefi? Amma 65 meeqa baasa jechuudha? 21 fi wayii baasa jechuudha. Kiiloo 21 wayii. Kiiloo 65 yeroo sadii yoo qoonne 20 taa'amere. Shan immoo yeroo sadii yoo qoonne hin qoodamu. Laakiin nama tokkoo fi cabxuu waan ta'uuf caccabxuu isa wajjin 21 wayii baasa jechuudha. Kiiloo 21 wayii baasa. Yoo akka marattu karoobatti irra illee hin baasa. Karoobattiif katoo garuu wal dhaba. Kuni waan cinqaa qabuuf rakkina waan qabuufi kuni ushrii yoo baasan kun roobaal ushriin baasan. Gaafiin itti aanu waa'ee buleessa keenya amma gaafatee sababa janaabatiif salaata dhiisee. Salaata kam dhiisee jechuun? Salaata kam dhiisee gaafannaan ima sababateetuma salaatuma dhiisee. Tokkoffaa wanni janaabaaf jedhanii salaata dhiisan jiru. Salaanni rakkoo tokkoof dhiifamu jiru. Janaabaa yoo qabaate yoo bishaan qorraa ka sodaatu yoo taate dhiqatu maa rakkinni hin qorru? Rakkinni qanii kan beektan qaniin hin dhiqatin nu jennu qanii doktorri yoo dhiqatte si miidha jedhee hin dhiqatin bishaan qabbanaa jedhan. Takka yookaan innu tajribaan argee jira isa miidhu asiin dura. Irra dabaree jira. Yoo ka akkana taatu taate dhiqatuun qabu maal godha malee tayammuma godheessa laata malee. Amma salaanni alaa kulli haal abadan hin dhiifamtu. Janaabee qabbanaa'u baate kaan dhiisuun qabu dhiqatee salaatuu qabu yoo qorri nuuf qaama jajjabeessa malee qaama homaan godhu. Lammataa bishaan agartanii ka sodaatu taate ka itti jabaa taate ka dhibee irraan gahu taate tayammuma godheessa laata malee salaata wal dhiisuun qabu. Gaafataan keenya amma gaafatee suuraa dubartii kaatee sooshaal miidiyaa irratti facaasuun kun haraama moo homaan qabu jedha. Maaliifi? Sooshaal miidiyaa irratti dubartoonni suuraa ofii gadhiisu maaliifi? Bu'aan inni qabu hoo maali? Haqiiqatti kun fasadaa guddaa qaba. Dubartiin kabajaa isii eeggatuuf, isii warqii waan taateef, faaya waan taateef.
faayiniyoo tiisifni irra taa'ee irratti udaaniin tolu, faayiniyoo sareen arraabdiin tolu, saroota sooshaal miidiyaa irra jiran ufii uf mul'isanii akka isaan arraabu godhatuun dubartoota islaamaatiin barbaachisu. Kanaafuu suuraa ufii bakka argan kaahuun, suuraa ufii bakka arganitti maxxansuun dubartoota waan barbaachisamu. Isaaniif itti dhiirri jiru. Suuraa maxxansanii maalii godhurra firra dhiisu turuu barbaachisaa. Kana kana kaafnu. Naam. Hayyee. Amma qulqullaa'ee dhagahamu jira. Bareechee dafaa gaafadha akka isin ammallee isin jalaan cinne. Jumaanillee achumaan koomentii barreessaa ta'anii ture. Hayyee. Sagaleen ustaazanii xiqqoon fakkaata maayikii ittisus ka'a. Tole. Ishi. Gaafiin koo. Hayyee. Tokkoffaan hukumiin dhalaan takka suuraa ka'uudha. Matamman suuraa ka'u ol baastee gara duniyaatti miidiyaatti ol baastee ol baasu dhabdee suuraa ka'uun dhalaadhaa haraan immoo waan bakkaa takka. Hayyee. Tokko yoo kana hin bakkaa jennu taate ol baasuun gara hawaasaatti hawaasatti miidiyaa irratti maxxansuun haraan immoo waan bakkaati. Kan akkasitti naaba jechuudhanii. Hayyee. Gaafiin. Gaafii itti aanutti taraayyee. Namni tokko qabeenya namaa isaanii jedhe qabeenya koona jalaa isaanii jedhe ani namicha qabeenya keenyaa isaanii san humnaan irraa deeffachuu yoo dadhabe. Namicha san irraa yoo fagaate namichi kun nama naan taanee boodallee miidhaan irra geessisaa irraa fagaate salaamarra qara'uu dhabee bisuu dhabee ittiin ka'ootu taate. Namoota kun bakka kallattiilee irraa fudhachuun yoo kadhatu taatee dhaabbileen isa kanaa. Ulfaadhaa wassalaamu alaykum wa rahmatulahii wa barakaatuhu. Sagaleen sirri fagaataa maayikii ustaazatti siis kaanii. Hayyee ulfaadhaa galatooma jazaakum laaqa. Hageen komantii nu barreessanillee haa galatoomanii. Obboleessa keenya waa'ee suuraa dubartoonni ka'uu gaafata. Suuraan taphaan dubartoota qofaaf osoo ta'e dhiirallee barbaachisaa miti. Waan arganiif ka'uun suuraan yoo hajaaf taate malee wanti suuraa isii kaasuu hin barbaachisaa miti. Of kaasuun ija hunda kan hojjetuun barbaachisaa miti. Dhiiraaf ta'ee dubartii tahee kanaafuu yoo hajaaf taate akka bixaaqaa fa'aa yookaan akka jambirootu hin jijjiira wanna tokko tokkoof waan dirqama namatti ta'u tokko tokkoof yoo taate humna rakkina qabu bakka dalagaa fa'aa waan akka agartaniitiin. Waa'ee akka baasboora fa'aa deemu maalii wannoon kunniin kan dirqama ta'uu jira namarratti isan malee socho'iin isin argamne kan isaniin ta'iin bakka kan duuban agartan akka ofitti waan barbaachisaa miti. Suurama gadi guuranii footoo keessa guutanii maalii goonii haala adda addaa itti ka'anii deemu waan barbaachisu miti inshaAllah. Gaafatan keenya tokko immoo ergaa salaama nu gaafatee booda ani daldalaadhaa uffata hodhaa. Namoonni tokko tokko uffata nutti kennan kana qabdii irraa fudhannaa. Erga qabdii fudhannee ergasii nurratti gatanii. Qabdiin birriin isaanii tuni nu biratti hafti. Waan kana akkami shari'aanii haqa namaa nurratti taa'amuun ta'u. Haqiqatti isaan hin gatan jechuun kun naan galu. Akkam gatuun isaanii hin du'ammoo, hin jirammoo, hin dagatammoo maal jechuudha? Amma wanni akkasii hin argama yeroo baay'ee argama. Tokko namni gariin. Yaada geeddara. Yaada geeddareetuma. Uffata san barbaadu. Uffatuma san hin barbaanne itti mul'isi. Eegas uffata san hin barbaadu. Achi deebi'eetiin birri isaanii illee hin fudhatu. Uffata illee hin fudhatu. Gariin immoo dhaqee hodhaan jalaabata. Achumaan aaree biraa taraa itti mul'ise. Uffatalleen dhiisa birrillee itti mul'ise. Anaa wanni akkasii namu mudatee jira. Anumti mataan kiyya hin dhaqee uffata awwala bareedadhaa biintadhee dhaqee naa hodhu jedheeni hin balleesse. Achumatti uffadhee ilaalee uffatallee birrillee itti mul'ise. Isatti waan aaree. Qabdiin aslan akka waliigaltee isaaniiti. Alaaqdu shari'aatan mutacaaqqiidee ni jedhanii waliigalte isaaniitti ilaalamu. Yoo waliigaltee keessatti wanni kun qabdiidha. Yoo fudhatte
وإتناب بوت يوم فراتين أسمت تافتي يوم يشوت هي كلا سام بسيدي ما هكيسة تافودات يوم كنا بتي لكي أني كابدي وأني ستي كني في هسياف توفي متي ناكني يوم جدي كنو في كابان تجا أبا بالبلا إساني كاباني وأني إساني كاباني كنو في كابان أما يوم كنا قرتني بدين كيسة تاتي إذا بدين كيسة تاتي إني تحمله طوب كبا أك إني برباد سنة يوم جتني لأنه يودرو ولي قلت إنساني أكاد وجهته سريو قبل لشتاته إساد التحملتها إن شاء الله وللم عند الله. نعم كيتانو قافي نما كبينيكو نسام كبينيكو نسام آني مو كبينيكا نهم نالي رفورة چوندن ديني كناف غم كما إسان أودو بربادي أودو نينتهاج حقيقتي شريان كينا اودا دو جيجرا نمان اودو نمني توكو مسلمة ويا سدي اول مسلمة توكون اودو نبقى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لرجل لامرئ مسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث ويا سدي اول نمان اودو نبقى ولو معني كبقى ايسان واي ديني كيسد وانك يو ديني ترى رأي اني بديتوكو كهجتو تاتي سببا إن واسر حجتيتي باي اللي أودنهم دنداما إذا كانت لها مصلحة يو إسي مصلحة كاباتي تاتي أودن سيكون يو كمفسدا في الدوتاتي أودن إنو توجو مثلا يو نمتجي إنو بدر يو أتي أودن كبدر دي بطاتي بديسا يو كإرى قبابتو تاتي أودنهم بك يو أتي أودن إنو إساف كرابن هو الحمد لله بقومنا الرا بقوم سنو نانقول أيو كرا أرجعني هو تيو كاني كنا أودن إنتو كنا في أبلي سكينن نما كنا شريان كين حلي قد إجرا نما بدي نما تدلقي توكو كروري إسوجين تعاملتها ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي جنهم ناو بديت الدلقي تلتيت دليد يوز تلتيت دليد خير اتي قلتجت وان اذا انا تبليس ايسا تلات سنوزي ديمسا كنافو اوضن سرهن جراتو كسر جراتو ماين ايسا قرتني تو اتي قلتي وجن تعامل تاتي بالحسن ارافقاتو لا كرانا قاعت كراب القلنات مالي ايسا را اوضن شريعان سيب بقيا مسيسو اوان نقو ياسا دي اولنا من اوضن تو. نعم خير ان شاء الله. غافين التانو وروتا ابينو منما كان ولت دي عطا كان ما كان ابينو منما كان سامو رتي دلغا قدتني جيرين يساني كان قدتن تجرا اكبرون كان ورم بق انا مسامو جراتا نموت اكنات تجرني نموت اكنا كان شريانتين يو اباراني غنما غلغل اباران مال جتين gara imaammanii deebisanii manguddoota nama yoo abaaran akkamii yoo eebbisanuu maalta inni ka abaarin gaafate qajeellumaataniif jecha wantani eegaa eebbisanii silaa nama kana asilitti abaarsa heddummaatun barbaachisaa miti maanna eebbisan jedhee lakki namallee abaaru lakki eebbin akkasii miti umrii si haa tursiisu kanarratti jechaa miti bar kan jedha jiru yaa rabbi isa qajeelchi badii kanarra jennaan eebba eebbisumi badii kanarra isa qajeelchi yoo dhiise yoo abaaree inni halaakeen maal argadhani wanni argadhu maa hintu laakiin osoo qajeeli duniyaa sanuu deebise takka lammata illee sababa irra argadha minda irra argadha adada inni kheerii dalaguun anallee minda nayaa osoo eebbisee du'aan kiyya qeebalamtee rabbiin isa qajeelchi ani minta irraa argata takka yoo isa abaaree inni badeemmoo maal ani argata kasaara malee maal inni ani argata wadda takka wanni argata hin jiru kanaafu rasuulu alayhi salaatu wassalaam warra abaare illee ni qaba warra badii itti dalage hedduun muhammad kaana ijaabiyyan nama waan gaarii dalagee waan gaarii itti yaadee waan gaarii dalagu malee waan badii kan jaalatu rasuulu alayhi salaatu wassalaam ama yoommootu abaaranii
isa qofatti abaasani abaaruura abaaruura diisirit kam diisani mal gore jumlan abaar nama wari hori ke nafudate nama badinu ti dalage nama nama zulume rabbi sa zulume ala la'natullahi ala zalimina abaar si war zalim to tar haajirat rabbi isana abaar isan rahmat ar rafaqis yani umuma ittikata male خصوصا اتكاءات مرباج سامت تعيين أبواني إبلوك رب سا بلزوا يتشون مرباج سامت الرافع يبتوا ليس لك من الأمر شيء من جانب ربي نون محمد عليه الصلاة والسلام ما القوتة ما نسيك جاء أمر رما نسيك جاء هذا ما القول ليس عليك هداه ما القوتة كجلو سر جرا ما القول جلس كأتون الرت أباه ما يتشون مرباج سامت ربي كأتو في نعم غافين التانو نمون توكو توكو undalle miti surre eresani sambodawan kana gawab sawo jidanin barbona fi miti bona findere sinu jidan ke sarabbi arga ke sarabbi arga e bona fi miti dani wan kana kamitti lala shariani bona fi miti jechun kun bona tau bona fi miti jechun mal falla bona kamitti tare ya kamitti uf kul kul leisa jirami inni habamu eh eh gol gol lesa bona fi gol lesa no gamai ma fu gol gol lesa mal tu sabes ani bona mit jechu kan mal tu sabes wan kalbi kese sahim is mal kese sa mal ma fu gol gol lesa kese aksi sami yo teo wala tu zakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ami rabbi u fi gol gol lesa allaki kana fi mit amma si yaddalagu ani mal fi jechu ra ati mal gota ash-shari'atu tanzuru ila adh-dhahir والله يعلم السرائر ربي كيف سبيك شريان كان مو ظاهر ولا انت اني توكفا توكون الارغماته اني اغرتني بونا في قديم بو سنوي بونا بونا جتشون ماين بطل الحق وغمط الناس بونا جتشون حق اديدم حق ما ديدتو ماين بونا حق اديدني يونا ما ديكيسن بونا جبا كرسول عليه الصلاة والسلام دي كان عفونا من كل أفكر كل ليس لك أبوس أو قديم بوفني أما ما تسبيس ما قبفتني ولا ريكا كبونا في تي ما فإن الله يدل على السرائر وان قبّا كانتو كيسات أيجا وسو كيس كي كل كل لو تاتي قبّا كل لي توري كيس كي بدو تو قبّا بالليسي ظاهر مكان قبل ليس ماي كيس سبدو وسو كيس حق إيك أن كتولو تاتي مالي من ما إن دشرة مال بوا إسحاق بوتو دشرة هاد كيسو سامي مه مال بوا إن أرجعته ونن ما إن أرجعته ما إن سير سيساتري مو ما ما يدي دارك في التهور وش ما إن إيش يعني قاتي أقدر تري كنا مرد بسوداتو كنا إيمانك أبو تادي رسول الله صلى الله عليه وسلم أزرة المسلم إلى لبسك السابي جري ما تأكل سن دلعي دو يا أبو أكل قلبين كي كيس جيب سن كل كلنيك على جراك يتيزن ما درجو دبي قلتي وسو جران كل كلاهي اللي كل كله وسو اللي كل كله قال اللي كل كله ما عارف اللي كل يوتر كيس اللي ترادي كنافو وان كنا اني بونا في متي جتشو كنا حديثا ابو بكر تين قبطن سر رسول تجد امله وفي في نجنن في في نجنن وفي في دادن كوني اني اني اتا احد النرا اني جيد من دو هركي فدا تسوت سنار كابوت جي ابرين او بكر نار كا غبوتي اني نما قال اوانت او هركي ستا غدو بوتي غديم تجلا اكسيني ملي لك اني والله بونا في متي جد انجو غرو شهاده رسول الله عليه الصلاه والسلام ان نبون نبيتي هركا لا بوتي شهاده رسول الله عليه الصلاه والسلام رسول لي عليه الصلاه والسلام واي كدي بو سرت من جر ثوبه خيلا من جر ثوبه خيلا لا ينظر الله اليه واني لما كابونا في قدي بوسي في كابونا مالي قبوسي وكوبان إساني كتاد إسا ودب كابونا في قبوسي تقفى ربي رحمة إجي رحمة أتين الله حاسة وبريدة إتين دبتو عذاب الاليسة إسان الجر كون كتاد إسا ديمي نمني مو بونا في قدي بوسي وفتا بونا في قدي بوفني أكل ما انجلا قدي بوتا أكل ما قدر كسي ديم بونا في ميتي كنو مو قطعة نسامين ما أسبل من الكعبين ففي النار وانا كومي قدي دبري
ibidekiyata saba isaat isaay misa ibidekiyati galan. Kitaat nijala chilitu gaba kabona kitaat nifurda kun kabona kabni kitaat ala kulla la chukitaata kaba. Kun kanan kuni kanani kayedum kun kanani kayedum kuban isaawa mukhtalifati. Kanafu uffata bona gadiifte bona male gadiifte in halaw. Naam. Allah. Wanneen yuuf kulee jala bonga bona tahe bona taubat oso bona leftaw oso bona le jiraatu baate gadi busu ko naam doctor inshallah saganta ke narra sitira of dirkamne yirra yesu sabam ni sagaleen dagam jiraajirani yorobbi fe inshallah saganta ke nagabab sine duaynu gotani kallattiman ummata ke nadifa manga fanna yero ittaan of inshallah un fooyesina difamanu gootan jechaani duaynu gootani keessattu waa'ee ummata filistiin kan dagatu un qabnu duaynu godhaati ani asumaan gam kiyyaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mar bulayakiya akki wakki hundattu akkuma jirtan hundattu baraka rabbisini haa godhu difama guddaa teknikni ar'a kasin duralle nu kutaturi wana kanawanteefi kanalle isma hiik inshaallah saganta kanalle isma turfata saganta ke sawanteef birad abbatu dan kanata kana rakkina isin qabdu irrabasudan wajisi gargarudan isi kunun fatudan isi wajin yero hundahu akunu daw attaditti wa hundanu gargarza ke sanu gudun akkasin duraho dubbanne dubar tota warqi u firra baftemi warat el fidiyona sayna fidaje tujra dubar tota kana qabta din viaddu berriku anin qabate digdama qabate dibba qabate kuma qabate gargari misesatahi misesuma irratti hojjadda misesataha karan ittinuttingetan kara accounti kenna ka achiratti barrefami iskini irratti sinita urratti waan qabdannu darbuudhaan nu gargaaruudhaan meeshaalee tokko tokko hanqinna qabnu akka guuttannu nu godha. Meeshaalee tokko tokko hanqinna qabnu nu guuta nullee akka yaada keessa waan isin yaaddan isin guunnutti bakka isin nu ergattan bakka isin nu yaaddanitti akka argamnee isin dhaabbannee waan kana hojjennutti kun dhaamsa kiyya kanallee nu beeka jechuufi itti aansee du'aayni tokkoffa isi warra da'atu rabbisin haa milkeessu milkii guddaa rabbisin haa kennu duniyatti isi warra tolee akkaratti illee ta'u rabbisin haa taasisu balaa adda addaadha balaa fitnaa duniyatti keessatti jirtu ka biyya keenna ka biyya alaa ka boota hunda jirtu rabbinu irra haa deebisu fitnaa lolaa rabbinu irra haa deebisu fitnaa roobaa rabbinu irra haa deebisu fitnaa caamaa rabbinu irra haa deebisu fitnaa bineensota rabbinu irra haa deebisu fitnaa dhibeedhaa rabbinu irra haa deebisu balaahum darabun raadeebisu biyya keenya biyya nagaha biyya amaana biyya waa hunda keessatti agartani horannee gammannee nagahan jiraannu rabbinu haa taasisu nama nagahan dhoorgee nagaha biyya keenya dhoorgee rabbiin biyyitun biyya nagahaati duruu jedhe nama nagahan dhoorgee nu keerraa bahaa balleessu nagaha biyya keenyatti nu haa qubsiisu warra milkaa'u anaabisiilee rabbinu haa taasisu toltii duniyaaf akka rabbinu haa kennu biyya filisteensan biyyoota biyyattii dadhabdee akkaitti tumamte biyyattiin guutun diigamte san rabbi isaanii haa tumsu rabbi isaa wajjin haa ta'u allahuma kun lahum walaa takun calayhim wansurhum walaa tansur calayhim wayansir ilhudaa ilayhim birahmatika ya rabbi alcaalamiin allahuma ansur ilislaam walmuslimiin wadilla ashirka walmushrikiin wadammir acdaaka acdaa addiin allahuma jacalnaa min cibaadika almuttaqiina birahmatika ya rabbi alcaalamiin اللهم انصرهم وتقبل شهداءهم وداوي جرحاهم اللهم داوي جرحاهم برحمتك يا رب العالمين كلهم ولا تكن عليهم وانصرهم ولا تنصر عليهم برحمتك يا رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم اجمعين فاك النساء خدناني
ميديا غمو وندان سمو حواس حسابيكم صديني تنغبزو ميديا في دي فوي حواسا غدي فغينيا نوبته او دي فنو ديني فواسوم ما دالو تافيس ميديا ولت دوفينيا ديني فواس اسلاما درنجبيسو ميديا غوداف غدوم فادو فما كليسا كيسانو باسي بكم سانو جبي صورت تيي فتكنا جاتمي شندوا فور ايرتي اوكي جچودان ارغني قرشي توكو فان ميديا نوتنا اداب أكنك أغمين رابر باتشيسو علي موتاف دائواني نبونسيسو ورأو فيف جوري دالو تفاقوسو موتور خيري تيفادين كبسيسو